Akkanumatti hin jijjiiramu ijoollee takkaa yaadee hin beeku ni deema jechuudha takkaa yaadee hin beeku. Amma kan deemee feetee ati ani hin deemu. Waa qaalii kiyya godhuu diddee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoonni kiyya kaasii nu daawwattan bakka jirtanitti nagaa fayyaa qabdani hashama harka fuune warra amantaa biraa hordoftanis. Arraan tana waan ajaa'ibaa takkaan qabee dhufe. Wanni ajaa'ibaa sun maali yoo hojjettan taate akkuma beekamu gaa yeroo ammaan tana jireenyi biyya kanaa jireenyi amma keessaa nuti harkaa nu qabu xiqqoo hedduu hedduu ulfaateeti jabaateeti kan jiru. Kanaaf anis waan hin godhu dhabeetiin furmaata tokko yaada tokko fide naa dhufe jechuudha. Yaadaan naa dhufe saniin anis nin mari'adhaan nama mari'achuu qabu nin mari'achuu qaba. Yeroo ammaan tana wal mari'atanii marii waa furanii wal mari'ataniiti waa dalaganii yaadni tokko oguu nama tokkotti baay'ate yoo nama namaa wajji qooddatte furmaata harkatta waan ta'eef jecha anis yaada kana namaan mari'achuu ni qabu. Dirqama gaa nama mari'achuu ni qabdu jira yaadni tokko oggaan ibsi dhufe jechuudha. Kanaaf nama mari'achuu ni qabu saniin mari'adha. Mariin keessa sun kami waan akkam jechuun keessanis hin oolu. Saniif gaa hanga viidiyoo xumura viidiyoo teenyaatti yoo nu faana turtan marii teenyaas bal'inaan kan irraa hubattan ta'a jechuudha. Kanaaf daawwattoota kiyya nama mari'achuu ni deemu san qofa osoo hin ta'in isininis mari'achuudhaaf arraan tana kan bakka kana dhufeef jechuudha. Kanaaf marii keessan kan nu qooddan ta'a jechuudha yoo rabbiin keenyaan taate. Kanaafuu ammaan tana namni ni gartee mari'achuu deemuun sanis hogguma dhufe dursa isinitti himu hogguma dhufe waliin marii irratti kan agartan ta'a. Hagasitti ammoo viidiyoo ta'e tanaas like godhaadha, subscribe godhaa, nu jajjabeessaa isin jecha nu faana tura. Mirqaana jajjabaame galata rabbiiti. Maaliif akkanatti jirtee yaamtee? Wanni jarjaree si'aamee fi dhugaa dubbachuudhaaf yeroo ammaan tana jireenya biyya tanaa jireenya amma keessa jirru kanaas ol qabee gaqqabee achi qabee as qabeetiin itti yaadee furmaata isaa waan tokko naa dhufe yaadne. Yeroo wanni san yoo furmaata haa ta'u ta'ee mee namni dura dursee mari'achuu ni qabu. Namni gartee dura yaadatti kannachuu qaban maatii fiiti waan ta'eef. Sani jechaan wanni bakka kana siyaameef arraan tana yaada naa dhufe kanaan sirra fituu dhufe jechuudha. Yaada kana akkanarraa dhageessuun fadha akkanarraa bartuun fadha. Ammas yaadumaan fiduu kanaa ammas akka qeebaltuun fadha ammas. Yaadni kun hin ta'uu dhaabbadhu hin jarjarini. Hogguu yaada si ibse yaada hogguu nan si ibse anumarraa fudhachuudha malee yaadni kun hin ta'uu jettee ammas na dura dhaabbachuu hin barbaadu. Yaadni kun odoo waan hin ta'e hin beekniin fudhadha. Yaadni siif ta'a. Akiid akkasii ta'u niin beeka likkitti. Anuu itti yaadeetiin itti rafee ol qabee gaqqabee amata amata lama naanneessee sammuu tana keessa jechuudha. Amma ka bilchaate kanaan ammaan tana ol baase. Kanaaf wanni dura walii ta'u walii galuu qabnu jechuu barbaadeeti. Yaada kana siif hin ibsa. Hogguu yaada kana si ibse yaada kana fudhachuu qabdi ammas. Dirqama yaadni waan biraa ta'es fudhachuu waan qabu jechuudha. Anuun hin beeka akkasii ta'u. Yaadni kun akkasii ta'u hin beeka. Ati yaada kana hoggaanan si mari'adhe. Naa ta'u akkamii beekteeti? Naa ta'u akkamii beekteeti? Jechuun ay maatiidhaami qaama tokko bara. Amma naaf jechuun qaama tokko. Yaadni as duras waliin jireenya keenya waan hedduu keessa waan waliin dabarreef jecha yaadni nan fidu akkasii ta'uun hin beeka. As duras akka amma duras akka yaadaa nan fidu narratti diddeen beektu ati. Jalqabumaa wanni kana jeefi takka yaada narratti diddeen beektu. Hoggaa waan takka fidee si mareedhe taate homa jettaa yaaduma san deeggaraa turte yaada kiyya jechuudha. Si galee kanaafuu har'aas yaada bareedaan fide siifis ni ta'a naafis ni ta'a nama hundaaf ni ta'a. Kanaafuu yaada kana hoggaan fide narraa qeebaliin siin jee. Hin didin. Qeebaluu dura yaada ni dhageeffadha yaada san naaf himi. Haaya yaada siif hin himu. Yaadni ammaan tana maal ni beektaa? Arkuu jirta. Jireenyi biyya kanaa guyyaarraan guyyatti guyyaarraan guyyatti jabaachaa dhufu jira. Jireenya kana keessaa bahuudhaaf laga baanee tulluu baanee gaara baanee wantoonni nuti hin godhin tokko illee hin jiru. Yaadeen rakkoo tana waliin baana jeetiin yeroo hedduu waliin tattaafachaa turre. Jireenya kana keessaa ni baana jenneeti amata hedduun dura lakkaawaa turre. Garuu guyyumarraan hammaachaa guyyumarraan rakkoon rakkootti dabalaa deemu jirti malee waan irraa jijjiiramu jiru hin jiru. Kanaaf nutis akka nama tokkootti akka namni amma keessaa yeroo ammaan tanaa namoonni adda addaa hundinuu yaadanii itti fayyadamuu jiranitti anis akka nama tokkoo yaada saniin yaadee jechuudha. Bari yaada narra dheeressitee naa himi mee yaada sana. Okay, sirran dheeressu. Maaliif jennaan akka waan akka ati fudhattu waan hin beekuuf. Amma ni beektaa? Biyya tana keessatti nuuf dabruu didde. Achi qabne as qabne jireenya kana as oofne achi oofne dadhabne. Nuti har'aan tana nu qofa osoo hin taane ka jiraannuuf maatii teenya. Ijoollee teenya jechuudha. Si galee yoo akkanumatti teenyee ijoollee teenya tana yeroon itti kutte hawaa takka haadhaa fi abbaan waa takka osoo ijoolleef ol hin kaayin manguddummaan nu dhufti jechuudha. Ijoolleen booda nu komatti. Kanaaf jireenya kana ofirraa jijjiiruudhaaf jecha wayi nan godhuu barbaade amma baasaboora sii baasee baasaboora sii baasee anumarraa fudhadhu dura baasaboora sii baasee sana booda yeroo ammaan tanaa ejensiinis bakka hedduu banamtee jirti. Dubaay, Qatar, Kuweet kana hundaa jira. Kanarraa ammaa ati hafeetu qofa filatta. Ammas irra bareedduun Kuweet faa jaanii Dubaay illee namaatu itti heddummaatu jaan amma. Kanaaf fiizaa achi siif hin baasa. Ijoollota saahibbaan guyyaas hedduu jira. Si galee? Iddoo si ifiif baafadhu tan ji'a kana baasuutiin tafisa paaspoora. Wanni ifiif si baasuuf laal dura irraa fiti. Baasaaboo fikiraa bar yaadaan an fidee bar. Baasaboora si baaseetiin. San booda ejensii warra biirootii wajjin fiizaa si ergisiisee san booda deemtee nurraa jijjiirta. Laal biyya namaa dhee nurraa kaa jireenya keenya nurraa jijjiirta naafi atis walumaan himi. Jechuun kaan amma an amma silaan hin deemu. Maalleen dubartiin daleeduu fi haa nuti daleenu adda. Amma dhiirti waa xiqqishoo wanni isin daleedee fiddu. Ani maatii keessa taa'ee ati adeemu qaba. Barna irraa Ani maatii keessaan taa'a. Na dhaggeeffadhu haa waan kana jeef hin baan. Anis itti yaadee bara. An dhiiroo deemee jeetiin deemee an dalagee yoon dhufee hojjeetiin itti yaade. Itti yaade itti yaadeetiin maallaqaan an bakkaan an amata 5 taa'ee fidu. Ati garuu amata 2 keessa fidda dhala dubartiin jechuudha. Amata 3 irraa hir'iseetiin amata 5 irraa jechuudha. Yoon amata dhaqee an amata 5 taa'ee dhufuurra ati amatuma 2 dheeyitee yoon irraa jijjiirtee akka namaatti mana bareedaa makiinaa takka illee bareedduu bitannee yoo jijjiiramne hooyidhaan amma yaadne. Ati maallaqa keessan dhalaatti nyaachisuus dhalaatti sharasharu deemtaa jechuudha. Jechuun laal Ati quuqama naa qabaattee maatii keenya quuqama qabaatte sii adeemtu. Bara amma laal naafetii mari'achuu jira bara. Naafetii wal mari'achuu jira. Yaada kana anutti yaadeetiin fide dhaggeeffadhu haa ati matti yaadne bara akkanuma deebisaa wal bitta malee. Yaada narraa hin fitne dura dura narraa fitime dura narraa fiti. Gaafa ammaan tana yoo ilaalu jiraatte amma dubartiin akka teetii namoota hedduu Dubaay yaa'ee Kuweet deemee maal deemee manaas jaaree makiinaa manaallee bitee hedduu jijjiirama addaa kana fidu jira. Garra jijjiirama isaaniitti. Fidu jira dubartiin hin baanaa bara. Amma yoo ilaalte amma dhalaan obsa qabdi. Hattaa oggaanii fi gartee nuti amma yoo biyya namaa dheeneewu biyya namaa sanitti ogguu tokkotu turre ni irraanfannaa'u maatiif duba jirtu kana. Amma saniifin itti ilaalee booda achi deemee gartee sirraa tutturee kaa sii tana gartee irraanfachuurra ati an amma ijoollee keessatti hafee asumatti ammas dalagaas kaa asumatti tajirtu sana dalagaa ta'a amma dalagu jiru tan tanatti fufaatuma dalagaa dabalataa ati deemtee amatuma 2 teessee yoonii fi gartee jireenya kana jijjiirre hooyi yaadni kun yaada bareedaa jeetiin an filee lafa kaaye. Siif yaada bareedaa. Ayyee akkamitti? Akkamitti naan taane takkaffaa dhiiraa deemee dalagaa maatii keessa akka teessu dhalaadha na fakkaata. Ati amma an deemee maallaqa saniin dhalaa biraa kaaniin uummata ollaa xiyyaa harku jirutti ittiin sharasharuu deemta. Laal ammaa siin jalla. Yeroo ammaan tana namni deemee baay'inaan ati dhalaa irraa addaa. Dhalaa deemtee makiinaa bitu jirtu. Ta mana jaaru jirtu tanarraa addaati. Ta deemtee ilmaan irraa jijjiiru jirtu irraa addaa. Bara an silaa yoo deemu taate an silaa qaaxaan kuteewu bara. Wanni hin kutiniif maali? Asumatti nurraa haa jijjiiramtu jeetiin laffaa ture. Amma ati deema malee ani hin deemu. Khalas. Bara amma yaada kiyya laal duraanin siime ammas yaada kiyya akka fudhachuu qabdu sitti himeetiin. Fudhadhu gaa. Yaada biyyarraa bahuu kana ilmaan facaasee biyyarraa bahuu hin fudhadhu. Na dhaggeeffadhu laal. Min jarjarin na dhaggeeffadhu. Nuti kun namaan addaa miti. Kan biraa yaa'e dubartiin hiriyaan ta'e namoonni hedduun yaa'anii jijjiiramanii Maal dhufu akka jira. jirtu warra warraa keenyarraa maal barate atis akka ollaa keenyaa ta'uu deemta. Jechuun kaa bara malaal hiriyaan bar hiriyaan bar hiriyaa firaan ilaalan hin beeku. Ani bakka yaadni sun naan taane fedhu yoo deemu qabaatte atumaan baasadhuuti atumaan deemu. Bakka ilmaan keessatti akka gisee achi deemti na irraanfattutti asitti illee na irraanfattu. Laa wanni akkas jaan hin jiru. Amma ati deemu qabdaadha. Khalaas ati maali qaalii kiyyatti bultu ati eenyu nama si ajju jiraan malee. Deemu ilmaan kiyya dhiiseen deema. Qaalii kiyyatti bultu hin jedhu. Bulu dhiiseen deemu ilmaan kiyya. Bar ilmaan naa jira bar. Dhiirtiin guddiftuu dhalaa guddisaa hin deemu ilmaan kiyya dhiisee. Warri deemu jiru kunoo. Deeman isaan. Warri deemu jiru kunoo. Akka abalutti sirbaa morma nama jedhutti yaani isaan deeman ani hin deemu. Laala amma yaadni kun hin ta'u. Amma fakkeenyaaf nuti akka mana keenyaa bulla miti. Hin deemu. Si galee qaalii kiyya yoo goote ni deemtaa miti ni deemtu. Hin deema. Meesiin noofani lafa. Ati yaada as duraatuun diddu yaada kanuma didde irra. Didee bakka anaan taane didee hin deemuun hin deemu. Hin deemuun hin deemu. Hin deemuun hin deemu. Na dhageeffadhu laal. Amma ati laal akka sammuu ammaatti akka nama qaroomee waa yaadimmaatti dhageeffadhu. Tam harkatte nu ooftee biyya. Laa nu ooftee waa harkattee miti bara amma laal kana kana shakkii kana dhiisi. Ani amma duraan waan irra beektaa waan akkanaa duraanis hin beektu bara. Amma fakkeenyaaf an Waan yaada kana si fichisiisee maaliif hin beekaree takkaa hojii haasoo hin beekne yaada kanaatti. Bar yaada kanaa kana wanni hin fideef as dura mee dhaabbadhu maatii tana facaafnee hin deemnu ijoollee tana. Teenyee ilmaan waliin guddifna. Mee jireenyi kun ararraas boru nu dabraata jettuun yaadaa ture duraan. Si galee garuu amatarraan amatatti rakkoo ta'ee dhufee jira. An ammoo wanni dhageeffadhu haa wanni amma dhiyeenya kana. Isaan waliin amma hin deemani. Bar wanni magaalaa tana si ol fidee dhageeffadhu magaalaa tana keessa si oofee hanga baatii kunoo 4 moo 5 magaalaa tana keessa hanga jiraa jiru kana keessatti akka ati dammeexee sammuu tana sammuu gartee baadiyyaa sanarraa xiqqoollee taatu dammeexee magaalaa gartee fooqii dhedheertuu agartee dubartii akka ta'e ta makiinaan bobbaatee galtu agartee dhageeffadhu haa. Amma ati namni dilli magaalaa kana keessa deemu kun xiqqishollee gisa akka dubartiin akka ta'eeti makiinaadhaan bobbaatee galtu ilaaltu. Ati moo amata dhibbattu jijjiiramtu as keessa silaa jijjiiramne hangaa duraa jijjiiramne turre bara. Jijjiirama hin deemuun hin deemu dhagaama maal fittire. Ati inuu yaada kanaan naa qabattee siin barbaadanaan jette. Yaada kana amata dheeraa duraan yaada kana lafaa kaaye. Garuu amma magaalaa tana wanni ol baaseef akkamitti jiraatu haa laalu namni oguu magaalaa guddatte gale yaadnis ni guddataa sammuun ni ballattii jeetiin itti yaadee si fide. Gaafa dubartiin akka ta'eetii makiinaatti nu fuutee nuun deemtu kun raayidii tana keessa dhalaa ni agarta magaalaa tana keessa nuun deemtu bobbaatee nuun galtu ni agarta xiqqishollee sammuun teetun anis dur bari yaadu ture duraan duraan akka deemtu uffatu. Ni deemtaa miti ni deemtaa. Akkam jechuu? Yoo qaaliin kiyya dalage bar numa deemtaa bar. Akkam jechuu? Bar ijoollee naa bira jiraa bar. Bal'isi yaadi naa siima. Bal'isee yaade yaade ati dhiyoo tana hunda wanni manatti kophaa teessee wanta hedduu dila kana yaadu jirta. Bara anarraa miti kan kana yaadu yeroo dheertuudhaan yaadee bilcheessee biratti bilcheessee. Firraa qajeelchaa miti bara akkasitti yaadin ka'a mi'a akkasitti yaadin naa siin jedhe. Akka namaa yaadi haasaati akka namaa. Akka namaa moo kunoo namni kunoo baasa bara bafatee biyya alaa yaa'ee haati ilmaan 5 ilmaan 6 ilmaan 7 deemtee deemtee dalagu jirti. Hin deemu bakka an kalaas hin deemu. Hin deemu qabdi hin deemu hin deemu. Bara ammaan tana ati bara amma anaan hoogganamtaa bara kasee hoogganu kan biraan ni jira. Qaalii kiyya ni goota moo hin gootu? Hin facaaftu kaan hin jira keessaan jira bara. Amma ka'e mana dhiisii deemu. Yoo isin hin deemne amma ka'e mana dhiisii deeme hin deemu gaa yoo ati noofte ni ilaala kunoo hin deemu yoo ati noofte ni ilaala kunoo. Laa laala amma akkanatti mee akkanarraa fudhatin kaati laala amma akkin siin jee. Ati guyyaa ati kana hunda mana keessa gabbaatee ol seente inni kun dhiiroo maal ta'e maali yaada kana maali yaadni maaltu isa qabe giseen jiru dhiiroo isii tana ofirraa ofiitiin akka abalu akka warra ollaa keenyaa san taa'eef deemta lakkaati. Dhageeffadhu dhageeffadhu laala amma. Siin dhaga'u. Hin deemu siin jeetin jira hin deemu fixe khalas baasa buru baafadhu fixadhu deem ilmaan keessaniin ta'a ati ganaa lagana isii achitti ergeetiin akkaan fedhe ta'a ilmaan facaasee hin deeman wanni na amteef tanaami. Mee amma dhageeffadhu amma tara takka Amma ganna dhiisi. Dhageeffadhu laala ammaan tana haa ta'u laala amma arra sitti himeeti laala amma itti raffiti amma jarjara kanaas hin ta'in itti raffiti boru yaada kana. Amata dhibba booda hin jijjiiramu. Akkam jechuun? Akkanumatti hin jijjiiramu ijoollee takkaa yaadeen beeku ni deema jechuudha takkaa yaadeen sin beeku. Amma ka'ee deemee feetee ati ani hin deemu. Waa qaalii kiyya godhuu deemtaa mani deemtaa.